dhakaa lafa rabbii irratti uumame kana keessa warqeen bakka takkatti argamti. Dhakama kana keessa dubartoota lafa rabbii tana irratti uumamte keessa haati Faaxee warqeedha na amane. Dhugaasii himu mucattiin tun yoo isiin mataa gadi qabattee akka miskiinaatti kabajaa namaa gootee deemtu waan isin sodaatte isinitti fakkaattiimi. Waan isiin usteef isinitti maa dhageeffadhaa. Sii galee ani waan naa gadi irraan haasa'u ani waan nan kenna irraan haasa'u jettee isin tuffattee ustee malee deebii isinii deebisuu dandeetti. Garuu isin akka waan isin jaarsa dhabdee yookaan ammoo namitti heerumtu dhabdee biyyarraa baatee fakkeessitanii waccaniin jechuudha. Jireenya ofiitiin wal'aansoo wal qabaa jirti. Sii galee hubadhu. Kanaaf mucattiin tun dubartiidha. Obboleettii teenna haadha teenna. Maa itti waccan? Maal isin goote? Haqa keessa nyaatti. Riskii teessaniin bulaarti abbo. Maal rakkadhee na gargaaraa isiniin jechaarti. Stop. Utubaan hagetti dhiiban qabaa getti dhiisan qabaa itti arsin ogguma kumaayitu. Qoosaanis waan xiqqoo siin mari'adhadhee hirriba keessa jirtallee siin dawwalee beektaa. Nagayaa. Rakkootira okey rakkoon jiru dubbadhu. Beektaa injiraa mitiin dura akkuma beekta jaarta biiroo jechuudha waliin kolfaa waliin haasayaa waliin taphataa turre. Kanaafuu amma naan taane beektaa dhiisuu barbaada bakka uuma hundaanuyyuu naan taane lafa mallisaa akka lafatti haala saniiti. Baay'ee jijjiirama qaba waan ta'eef ofirraa dhiisuu barbaada. Maaltu rakkoon jiramoo maali waliin anatti dubbataadha qoy. Nama sanii midhaan bakka amma isaa ismaan jechuun isaan adda bahuun barbaada. Makuuf yaa na jaalattaa mi'aati. Hedduu maali yoo maal taatee yoo nagaami? Nagaa lubbuutii akkuma na jaalattu beektaan sirraallee fagaachuun barbaadu irra caala wanni isa dhiisuu barbaadeef sirraa fagaachuu waan hin barbaanneefi. Street تندور دوت Wayye Makuush. Ciisaan jira sirtii gurraarra ciiseen cufee dhiifama dubbadhu meemmoo dhukee maal jettee? Ani beekta amma gatii sirraa fagaachuu hin barbaanne kan sirraa fagaachuu hin fedhu. Maqaa odoo simaa waliin masaanuu ta'eetiin ibsamatti heerumee jiraadhe natti tola. Odoo simaa waliin bakka ibsamatti heerumee masaanuu ta'ee simaa waliin jiraadhe naaf fedha. Qosaa jirtaa? Waan jechuun wallahi illee. Maal lubbuu si jaaladhan jenne Makuush? Wal jaalachuun waan biraa garuu jechuun qosaa jirtaa? Dhugaa siin jedhaa jira. Dhugaa rabbi. Kan bakka siif ibsaa irraa fagaachuun barbaanne dhugaa rabbi. Wallahi ibsaallee hedduun jaaladha sillee hedduu sin jaaladha. Bakka isin irraa fagaachuun feenu. Ramuna Defarnaat jetti qalbii ganda keenya qallataa jirta Maal jechuu? wallahi je ayatti makakatti rakkoon hin jiratu kakadhu akka ta'u nagayami garooti. Wallahi nagama Makuush bakka uma si jaaladhu bakka irra caala sirraallee fagaachuun barbaanne ammallee ammoo naan taane. Firaankiidha miti? Wallahi firaankiidha miti. Wallahi. Waa rabbii firaankiidha miti. Wayne burdeessi maaliin barbaada? Okay, eshi haa ta'u maaliin godhatu waan amma? Ibsa dubbachuu sodaadhe beektaa? Maal jettee dubbatta? Si jaaladhee masaanuu yoollee masaan lammaffaa na godhadhu jechuun hin sodaadhe waan ta'eef ati jaartii lammaffaa yoo waan fuutu taate haadha Faaxee si hayyamee jira akka jettu. Waan isa kabajuuf si jedha osoo hanqa kanaa. Dhugaa rabbii waan isa kabajuuf si dhaggeeffachaa jira. Indii? Maal jechuun? Hedduu si kabajasanii kaayyee. Ishi. Itti maal rakkoo jira? Isatti himaa. Himi deebisaa isaa yaa'u. Isaa waan ta'eef itti himee.
Garuu wallahi Leeyyamtaa jedhii. waanti amma waan qosaa itti fana fakkaatu. Lubbuutiin hayyami malee ani rakkoon qaban jechuun ibsaan maybe ishillee jechuu danda'a dide jechuu danda'a ati garuu keessi kee maal jedha makkuush dhugaa rabbi wallahi sirraa fagaachuun barbaadu. Sirraa fagaachuun barbaadu. Ati imagine Facebook irratti waan irratti bahuu qabda BBC Oromiyaa irratti nama post godhamuu qabda. Sirraa fagaachuun barbaadu maal jechuu namni biyya biraa yoo deeme sirraa fagaachuun barbaadu na jaarsa irratti sirraa fagaachuun fedhetta arashee midhaa. Arsii safuu beekte akkasuma os namni Kalaas makiicha dhugaa rabbi hedduu na aarsisaa jirta baay'ee. akkasuma os nam tokkotti nimi itti sinima isatti os Wallahi na aarsu jirta amma. No, biraanki dhalle miti na aarsu jirta makii kalaas okiishi bakka soorii dhugaa rabbi lama waasitti dubbadhan karaa dubartii waa dubbadhee irraa argadheen beeku. No, an dubartii jala duwwaa jedhaan akkamitti anuyyuu afaan bahee kana siin jedhee ati. Naani akka hartuun fedhu because jaalalti fala guutaati maaliif jaalattee siin hin jiru maaliif isa akkas jetti hin jiru jaalachuu hankeetti hin aaruus garuu ani wal jaalala miti yoo salmaaf malee ani sitti gaddee maal jeeti miti bara jaalalaa miti obboleettiin. Makkuush bar naadhiisi hin jenne bara naadhiisi hin jenne bar masaanuu tantee ta'uu fedhaa jechuun kan kun naadhiisi hin jenne. Hayyee. Ishi lubbuuti galatoon. Ishi jette. Yoo itti himu waan takka itti himu akka na waliin haasoo itti himu wallahi itti himu ijjetiidha shi. Isin ishi jette. Hayyee hin maalilee qoy hayyee ka jette. Ati ishi jette atayyamtee jedhii. Waan takka illee itti himu wallahi. No, ati na. Jetteetu himu. Ishi lubbuuti ati na hayyamtaa garuu na hayyamtaati. Dubbisiin isuma dubbisiin bakka ciisuu mataan na daranuu mataan na dhukkubee. Ati na hayyamtaa siin jedhee bar. Rakkoon hin jiru nee haasofna ciisuun barbaadaa yoo. Rakkoon hin jiruun akkami rakkoon hin jiruun tanaa geeggeessuuti. Yes, Nama or siin no. qabda sila siriin hin qabdu ati. Yes or no. Afaan takka qofa sirraa barbaaddan makii maal taate waaqa yookaan okey rakkoon qabu yookaan ammoo no bas kan lamaan kana bar jechuun kun waan guddaa miti maal taate bar yoo barbaachisaa ta'e alar osoo hin jiraa miti alarrattu yoo osoo wal jaalannee jiraa miti. Wallahi jeesi nama na ikizee kakattee jirta garuu ammas kakadhu kadhuma wallahi jee. Makkuush dhugaa rabbee siin jedha dhugaa. Dhugaa rabbi jennaan yeesi amanii ani goota akkattiin himu akkana naan jettee akkasuma. Ani itti himuu miti bar isa waan jedhee amansiisuun beeka. Ati na jaalattee ati okey haadha moo okey ani kalma bicha addaan naa baasa. Rakkoon hin jiru ati maybe jechuun bakka akkuma sitti tolee. Ati na hayyamtee jirta jechuudha. Si hayyame. Ishi lubbuuti Makkuush yemmuu jira. Hedduuti jaaladha. Hedduu takka naannoo hedduu si jaalachuu eegalee amma chawmee. Yes jettee bar. Daandee makiina kana na jaalatti. Dhugaa hedduu si jaalatti bakka. Oh my God. Jaalala si qabdurraa jaalalli si qootte. Miskiin. Oh my God. Anuu isin waan jedhu takkara saqqalamee hafeera. Oh my God. Oh my God. Mura akka jaaladhu na taasifte dhugaa rabbii qaraan jaaladhaanii akka jaaladhu na taasifte wallaahi. Kaasarin die amma ta'edha. Ta'edha karaa abbeetii hordofuu heddaan. Lama tafe. Kaasarin jaartii sadii qaba heddaan. Afur fudhattaanidha.
makiina kana nama yaadaa taate. Oh my god. كم سوانة كم فلوس نتاسف تبقى جارة لا إشي الربك Ragazzi, sarà indirette, Rosi. لالتو كوان يروح لما توافق أنا إبسا لما لما وجه هفيفي إن شاء الله سريع قد تكون أفرقوا ترى والله. لما توافق Guys, أفرق. أنقروا صوناتي نيب والله. صوناتي نيبر أفرقوا ترى أنا. Obsa jagen. جارسة كي يوم صوناتي نيب كرجع بيتي لا أباسي تيجي يوم ganda tu bak anjira miti ganda yeroo hundi sa'a digdamii afur masgiidni keessatti azaana shari'aa beekti. Hin ayyamne. Irgixanyaan hin ayyamne. Hin ayyamtu? Makiin moo? Makiinuma barbaadde naaf gooti. Anatu akkasiin ta'uuf maali? Bar guyyaa hadhaa kana hoo xiqqaate harka afur moo shan na dawwalti. Harka afur moo shan na dawwalti. Amma irri barraa ka'e chaw bakka waa na dawwalti. Waa nyaattee na dawwalti. Liibisee dhoedda na dawwalti. Bakka injiraan daqiiqaa segendii na dawwalti wallaahi daqiiqaa segendiidhaan. Bifa aariitiin dubbatte. Yaa bifa aariitiin dubbatte garuu. I don't know garuu hargee hin ayyamtu. By the way dubartiin hargee hundaa miti. Amma tajimmaa hin diddu. Tajimmaa hin diddu bar. Shaanillee irra fuutu jaallee irra fuutu dubartiin jimmaa dantaa isiitiin. Obsa kenneef rabbii. Ammarraa si jaalachuu eegalee jira siin jettee. Argee waan jette argite ammarraa si